Kee kaaleessaa yaadadhee yaadadheeni Kanatti naaf goote sammuu koon xiinxaleeni Deemimmaan ija koo haqxee na qorsite Isin darbaa jettee waamtee na gorsite Jajjabeessaa dhugaaf fira garaa kooti Kalee duwwaa miti matarras kan kooti. Ashamaa harka fuune kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatii Ayyeetuu Show jalatti kan argamtan hunduma keessaniif nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? An nagaa kooti, galata Waaqayyo ta'u. Baga nagaa fayyaa taatanii guyyaa irraa mana Ayyeetuu Showtti argamnee jirra. Obboleettii kiyya Haannii faanarra dhufnee jirra. Maaliif dhuftan jechuun keessan hin oolu. Dhaamsa gabaabduu isiniif qabna. Egaa diraamaa bareedaa fi ergaa guddaa qabu Ayyeetuun akka nuuf dabarsite hundumni keenya kan beeknudha. Egaa isarra dhaabannee bifa walaloon dhaamsa gabaabduu isiniif qabna. Yoo isinitti tole like, share gochuun akkasuma qeeqaaf yaada qabdan komentii jalatti nuuf kaa'uu hin dagatinaadha. Jajjabeessuu qabna. Mul'ata guddaa fi ergaa guddaan nama keessa jiru jajjabinaatu barbaachisa. Afaaniin qofa otoo hin taane hojiin karaa garaagaraa akkasuma gargaaruun jajjabeessuu qabna isiniin jechuu jaaladha. Qaxxixaa gara ergaa keenyaatti waliin dabarra. Nageenyi fi jaalalli Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Hordoftoonni Ayyeetuu Show akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nuti nagaadha, galata Waaqayyoo. Warroonni amantaa biraallee ashamaa, harka fuune, jirra jirtu. Nagaa qabdu, jajjabaattu isiniin jenna. Egaa har'a obboleettii koo Bashuu Tube faana mana Ayyeetuu Showtti argamna. Ayyeetuu Show balbala saaqxee mana nutti gadhiistee jirti. Kunoo mana nutti gad lakkistee manni fa fataa kan jedhe kana keessa burraaqaatii jirra, akka jabbilee birraa jedhan sanaa jechuudha. Akka jabbiloota birraa, birraa yeroo bari'u jabbiloonni xixiqqoon burraaqxi mitiire yeroo qilleensi itti tolu jechuudha. Nutis amma mana Ayyeetuu Show keessatti qilleensi akka biraa nutti tolee faa fataa jennee jirra. Egaa osoo yaada keenya sattaanutti hin ce'in like, share gochuu hin dagatiinaa. Warroonni maatii ishii hin taanes gara maatii ishiitti nagaan koottaa isiniin jenna. Mallattoo notification sana on gochuudhaan maatii keessan itti dabalaa isiniin jechuu jaallanna. Egaa hordoftoonni Ayyeetuu Show akkuma isin argaa jirru, argaati jirra, hordofaati jirra. Baay'ee jajjabeessaa jirtanii, baay'ee gargaaraati jirtanii, guddaa galatoomaa isiniin jenna asumarraani. Tole, ergaa koottan fufa. Ayyuu koo ogeettii isa gurra qabuuf dhageettii ergaa dabarsaa turteef ni qabda dandeettii irraa hin deebi'iin jabaadhu itti fufii adeemi hamma humna keetti bareedduu koo yaa amala qabeettii jaalala haadhaaf abbaaf qabdu nuuf qoodde bakkeetti jaalala haadhaaf abbaaf qabdu nuuf baafte bakkeetti. Abbaan keenya eenyu jettanii ennaa harmee darartanu garaan isin hin hammaatu? Gaafa ishee daraartanu garaan isin hin hammaatu? Gaafa ishee darartanu harm abbaan keenya eenyu jettanii ennaa harmee gaafattanu garaan sin hin hammaatu? Jireenya ishee darartanu. Deebii kee deebisuuf harmeen cinqamanii, gaaffii ati irra keesse deebisuuf rakkatanii, yaa Rabbi na gargaari jedhanii Waaqa gaafatanii, ollaas itti dabalanii gaaffii isaanii gaafatanii, deebiis harkaa dhabani. Garuu kan nama dhibu Waaqayyo biraa deebii isaanii argatanii, Waaqa koo ulfaadhu kan si abdate meeqan keenyatu salphate, kan si abdate meeqan keenyatu salphate. Harmee koo obsituu yaa waan hundaaf ogeettii zanaa fataa jettee yoom baate bakkeetti Zanaa fataa jettee yoom baate bakkeetti dhalashee guddisuuf cabdee hafte manatti dhalashee guddisuuf cabdee hafte manatti Cabashees hin himanne galma milkaa'umsa keenya ishee duraa ulfaadhu siin jenna harmee koo olmaan kee yoom himamee dhumaa Ulfaadhu siin jenna harmee olmaan kee yoom himamee dhumaa. Egaa kan abbaa sittin dabala. Abbaan ofii kabaja ofiiti. Abbaa koo gaachana koo qofaa kee waan maraa koo yerootti lubbuun jirtu homaattuu in qabu sodaa amma of biraa si dhabeen firaaf alagaan ooda. Gara jabeettiin du'aa adda adda nu facaafte qalbii kiyya gubbaatti waanan hin feene facaafte qalbii kiyya gubbaarratti waanan hin feene caafte. Garaa koo garaa koo na mogofti qalbiin koos na roorofti. Cirrachatu margaaf miti si'aachan si argaa miti. Kaayyoo keetiif jiraadhee kan hin baatamnes baadhee na waamsisa maqaa kee kan hin baannes kan hin baatamnes baadhee na waamsisa maqaa kee. Hirphuun seenaa mucaa kee caaltuus si jalaa ta'een anis sin nyaadhu maqaa kee seenaa boonsaa dalageen lafatti dhaqxee dhaqaa seenaa boonsaa dalageen lafatti dhaqxee dhaqaa abbaa koo ulfaadhu biyyoon sittaa salphattu abbaa koo ulfaadhu biyyoon sittaa salphattu. Like share gochuun waliin tura obboleetti keenya Bashuutu isin dabarseera turtii gaarii. Jedha. Waa hunda dandeessee gidiraa fi dhiphina dhala ishee guddisuuf baatte arrabsoo bitaa fi mirgaa. Waa hunda dandeessee gidiraa fi dhiphina dhala ishee guddisuuf baatte arrabsoo bitaa mirgaa. Dhala ishee guddisuuf baatte arrabsoo bitaa mirgaa. Yeroo gidiraan heddummate karaa bitaa mirgaa mana kiraa dabalatee yaaddoon kan hunda hin himanne ormatti rabbi ishee kadhattee akkam na gootaati jettee ija abbaa ormaa ilaalte maaloo anaaf obsaa jettee kadhatte. Yeroo gidiraan heddummate karaa bitaa mirgaa mana kiraa dabalatee yaaddoon kana hundaan hin himanne ormatti rabbi ishee kadhattee akkam na gootaati jettee ija abbaa ormaa ilaalte maaloo anaaf obsaa jettee kadhatte. Maaloo anaaf obsaa jettee kadhatte. Ofiishee beela'aa kan ala ishee immoo ijaan arguu jibbaa eessaa fuutee laachuuf homaa of harkaa dhabdee baay'ee dhiphatte. Gochaan harmee kun mee boqonnaa na dhowwate akkamitti baha oolmaa ati nuuf oolte. Boqonnaa na dhowwate akkamitti baha oolmaa ati nuuf oolte. Ofiishee beela'aa kan ala ishee immoo ijaan arguu jibbaa eessaa fuutee laachuuf homaa of harkaa dhabdee baay'eema dhiphatte. Gochaan harmee kun mee boqonnaa na dhowwate akkamitti baha oolmaa ati nuuf oolte. Mee akkamitti baha oolmaa ati nuuf oolte. Ilmoonis fudhatte qooda dhiphina haadhaa jireenya qofaa bu'aa ba'ii hundaa of jijjiiruuf jecha jammarte karaa hiree qofaa rakkina kana rakkina rakkinni waan nama hin goone qaba. Rakkinni waan nama hin goone qaba. Ilmoonis fudhattee qooda dhiphina haadhaa jireenya qofaa bu'aa bahii hundaa of jijjiiruuf jecha jammarte karaa hiree qofaa rakkinni waan nama hin goone qaba. Rakkinni waan nama hin goone qaba. Adeemsa karaa fagoo bara haadha laftisaa qilleensiif namni isaa halagaadha bakkisaa. Adeemsa karaa fagoo bara haadha laftisaa qilleensa qilleensaa fi namni isaa halagaadha bakkisaa. Qilleensaa fi namni isaa halagaadha bakkisaa. Ifannaa haadha ormaa qoodamuu fi dhiibamuu kana hunda dandeessee hiree ishee ganamaa jijjiiruuf kana hunda of murteessite. Ifannaa haadha ormaa qoodamuu fi dhiibamuu kana hunda dandeessee hiree ishee ganamaa jijjiiruuf kan hunda of murteessite. Hiree ishee jijjiiruuf kana hunda of murteessite. Abbaa koo faana jiraadha jechaa humnas jabeeffachaa hin teenye ammayyuu hiree galma geessifadhaa hin teenye ammayyuu hireen galma geessifadhaa. Abbaa koo faana jiraadha jechaa humnas jabeeffachaa hin teenye ammayyuu hireen galma geessifadhaa hin teenye ammayyuu hireen galma geessifadhaa. Garuu waa hunda xumurtee galmas geessifattee kaatee biyya abbaa isheetti galte isa yaaddee karoorfattee fudhattee garuu waa hunda xumurattee galmas geessifattee kaatee biyya abbaa isheetti galte isa yaaddee karoorfattee fudhattee kaatee biyya abbaa isheetti galte isa yaaddee karoorfattee fudhattee. Garuu akka yaadde hin taane hireen ganamaan ammas biraa hin hafne abbaa ishee argachuu hin dandeenye. Garuu akka yaadde hin taane hireen ganamaa ammas biraa hin hafne abbaa ishee argachuu garuu hin dandeenye. Abbaa ishee argachuu garuu hin dandeenye. Adeemmiin kaleessaa ammas biraa hin hafne takkaas aara hin galfanne abbaa ishee barbaacha karaa ishee qabatte abbaa ishee barbaacha karaa ishee qabatte adeemsi kaleessaa ammas biraa hin hafne takkaas aara hin galfanne abbaa ishee barbaacha karaa ishee qabatte abbaa ishee barbaacha karaa ishee qabatte. Abbaan koo eenyu jechaa hunda iyyaafattee tasumaa hin amanne tasumaa hin duune jettee amanuu dadhabdee garaa garaashee gubatee waan gochaa of harkaa dhabdee imimmaan lolaasaa hundumas imimmaan lolaasaa humnas jabeeffattee jireenya qofaa ammas itti fuftee imimmaan lolaasaa humnas jabeeffattee jireenya qofaa ammas itti fuftee jireenya qofaa ammas itti fufte. Walaloon kiyya asumatti raawwata. Akkasuma mata duree kana faana kan wal qabatee abbaan koo eenyu kan jedhu seenaa addaa viidiyoo addaan isinii deebi'a mana ayyeetutti har'aaf kanuma irratti xumura nagaan naa turaa dogoggora jiru dhiifama isinii jecha galatooma turtii na waliin gootaniif hundi keessaniyyuu isinii jechuu jaaladha. Maakii kaaleessaa yaadadhee yaadadheeni kanatti naaf goote sammuu koon xiinxaleeni deemimmaanii jakkoo waqtee naa qorsite isin darbaa jettee waamtee na gorsite jajjabeessaa dhugaaf fira garaa kooti kalee duwwaa miti matarras kan kooti. Jajjabeessaa dhugaaf fira garaa kooti kalee duwwaa miti matarras kan kooti. Jajjabeessaa dhugaa jette jajjabeessaa dhugaa.